foonii kuni kan intalli kun of ajjeefteef kuni dhiiruma isaa jedhanii of ajjeesan mee zimmeedha ilaalame zimmeedha akkasumatti ilaalame kan qabaan guuttu gadhiisanii waatek hamma kanadha. bifa bareedaa hin qabdu wama lummuuxxee amma kana lubbuu qabu haadha keessan hin madeessina dhugaa rabbi abbaan fedhe si dhiisee haa deemu anka bakkabii haga isaa wajjin hin jirtutti kabajiin gizeenni bakkeedhaa dhufu mana isaa keessa urgeessi eegii uffata isaa miitti nyaata isaa hojjedhu sirriitti isa kale nyaata isa kaleessa hojjette har'a ittiin hojjetini jijjiiri boru yoo hatta maa ilaali yoo kaleessa misrii ta'e maadha shiroon ta'in nyaata isaa jijjiir biddeenuma qofatti waxii naxxeen fidiin biddeena illee gisa tokko firfirii godhi itti kenni wallahi laazim gowwaanaan jedhan mar jala deeme kidoo na arrabsa ba isa akkanaatiin moo qoccootti kennuun hin ta'u. Kaalsii ganama kaatee deeme laal yoo guyyaa dhufe kaatee deemuu hin qabu bar irraa jijjiir kaalsiin foola'uu danda'a irraa jijjiir fuudhi gizeenni kaalsii dhufee baafatee caammaa isaa keessa buusate caammicha keessa kaalsii fuudhiiti haaraa keessa buusiif miitti hanga bakka dhugaa rabbisi dhugaa qofa miti duniyaa kana irra jirtu kan isaati hin beekamu guyyaa tokko ilaali artistummaa isaatiin ilaali tokkoffaa bahee deemeeti Ameerikaadhaan fuuchuu danda'a. Wajjinis dhaqee kan Ameerikaa keessa jirtu wajjin buluu danda'a. Biyya fedhe keessa deemee shamara fedhe wajjin galabbatamuu danda'a artistiin. Mirga guutuu qabu. Sila beekteetti dhatti ati haadha manaati adabattee taa'u. Bakka. Malee inni madirakii irratti shamarri dhungatte. Shamara hammate. Shamara wajjin suuraa ka'e lakkii. Si wajjin suuraa ka'ee poostata malee wallahi jee ati hogeetti ati ogummaan qabdu kaati ati ko haadha manaa isaati ba ogummaan kan kee mana keessa qofa nyaata bilcheessitee uffata miiccitee ilmoo dahufii qofa dhattee ba kanaaf dhatte bakka suuraa si wajjin ka'ee poostata yoo haadha manaati ati haati manaa kabajamtuudha ba miidiyaa ranfis kifam wallahi jara biratti akkasii bar haati manaa kabajamtuudha ishiin bakka dahuu qofa teessee hin deessii uffata miiccitii hin nyaachiftii hin obaaftii bakka kana beekadhaa dhaqaa heerumaa taa'a kanaa achitti namni tokko kana booda yoo of ajjeeftan tokkoon kee poostii isin hin godhan dhugaa animmoo of ajjeesuu yaadu guyyaa tokko yaadu ishiin dura yaadayyuu rabbi naa dhiisu dhugaa rabbi kanani wanni ati dhiirri tokko nagatee as dhaqee shamara wayii haasofsee silkiin isaa xirrirri jedhe kaasuu sadiisu yookaan silkii isaa fuudheetu akkana jedhee ilaaluu danda'a. Akkana jedhee ilaalaa silkii wayi qasaman billaa akkas jedhee ilaalaa silkii akkasitti qabatee ilaalaa qo'e. Silkii yoo silkiin itti bilbilame abbaan manaa keetti silkii ofitti gargalchee ilaala habiibti akkana godhee ilaala. Malee ijji isaa akkoo asin jiru. Inde ijji isaa asin jiru bara ijji isaa as jira as malee akkasin jiru. Maa sitti ijji garagalchee ati dubbifteetti muudha inni dhaggeeffata sagalee maal akka argame si jammar dhiirri dubartiin irraa hin qabamne ilaali abbaan manaa keetii qasaman billaa warra shamara dhaggeeffadha. Dubartiin doom gaggabuu qabdi ilaaltee. Wallahi lazim dhiirri dubartiin duukaa ilaaltee hin boonye dhiirama hinde wallahi lazim dhiira ta'ee urgaahee ilaali babbareedee ilaali fataa jedhee diddibatee bareedee uffatee yoo deeme shamarri duukaa ilaalte maal rakkoo qabarree niyyattee dadhabdee dhiifti macheen mana nuftu fedha isaatiin immoo si dhiisee deemee fuudhee bakka biraatti taa'ee taana. Guyyaa sana of waraane yookaan isa waraane of ajjeesisiin hin jedhu si dhiisee deemee shamara biraa yoo jiraate okkee garuu mana kee qofa hin dafarsiisin okkee mana gaafa duraa inni itti si fuudhe dhiifteellee hin bahin hin dafarsiisin yoo fuudhe
Infun etaana achitti baalagate taana bilginnaan isumaaf ta'a. Fuunaan mana kee dafarsiisin. Haga xiqqoo keessa kuttee irraan kennini isatu bahee waan ta'eef haa bahu. Fataa'e ilmoo yoo qabatte fataa'e wajjin. Wallahi laazim naa dhibba baran. Kan maal hojjefte si jammar dhiira bareecha. Dhiira si jammar ofii keessanii bareecha gadi gadi. Garuu ana yeroo mugana booda yaadne abbaa manaallee fedhu garuu isinitti nima yaada koo isinitti maara yaada koo dhaggeeffadha. Abbaa manaa keetii ofii keetii bareechi. Inni of bareechuu bahu miti bar. Shamarree uffanni isaa qulqulluu uffannaan isaa akkam bareede. Wayyoo hin urgaa hagisin jirtu dirasi. Siigalee shittoo dibachuun ikkoo shamaraaf hin eeyyamu malee ikkoo dhiiraaf hin eeyyamu malatti bakka namni dhiira. Ageesiin wayyoo hin urgaa jettee yeroo akkana biree deeffatu ageesiin akkana jettee dura kaa garagaltee ilaaltu dirasi. Wallaahi ilaalti. Dhugaa rabbi. Hagubattu. Ittoo fi baasi uffata qulqulluu fiti uffata babbareedaa biti uffata faashinii bitee uffata tsadaa hidhee haa bahu. Abbaan manaa keetii. Dunqooroon ta'ee si haa goskuuti. Wuma lafee surreetii gad harkiftee kaateetoo na dhiisee deeme na jaallachuu dideetee lubbuu ofii baabbii bar shamarran. Osoo dhiiruma gaariidhaan lubbuu isaanii baasanii yoo. Dhugaa rabbi. Dhiira karaa qe'ee nama guddaatii ziippii cufachuun beenne qofa. Lafee fakkaattu kanaaf hojjeefti bar giiftii. Akabdan dhiirri ambasaan akkasii isinirra ka'ee bahee jedhee okkee dhugaa jedhayyuu malee kene lafee fakkaatu hamma kene ilaalan ija naman guuttu kana itti of hojjeefti bar. Dura qallabii babbareechaa bareedu dhiiruma fakkaatee kaana yoo si dhiisee deemeyyuu galata argatta lubbu. Isiidhuma kaanuu dhaqee fayyada dhugaa yoo si dhiisellee tajaajila kenna. Ilmoon isaa dubartii biraa keessaa baatus ilmoo taati. Billahi asiin. Dhiiruma isaan jedhanii fi lubbuu ofii baasan. Hangaaf tokko nama wayii tuffadhe. Nama wayii wajjin natti tolu akkasuma walitti dhiyeennee guyyaa tokko akkuma namaa kana osoo hin ka'e of ajjeesee jedhee akkasiin jedhu dhugaa rabbi. Gaafa yaadadhu dhiira isaaf jedhanii namni of dhugumaati dhiira walii beeka. Dhiirri hambastaan isaa akka jagnaa ta'e si jamar dhiirri jagna ta'a warri dhiiraa isinitti madhigeeffadhu dhugaa rabbi. Haati manaa keessanii waan isin jetteen bula. Wanta isin ittiin tolle dhiisa. Garuu mana taa'i. Hin turte. Bakka deemtee turte. Mana taa'i. Yoo isin jettee wajjin hin jiraate. Hin dhaga'iniin itti hime. Indee mana taa'i yookaan maa turte bakka deemtee maa turte. Nagaa keetii si haa gaafattu shamarree haati manaa kengee sitti bilbiltee yooti bakkee jiraattee nagaa keetii nageenyi kee akkam jettee nageenya qofa si haa gaafattu. Maa turte bakkee. Wallaahi laadiin dubartii waan akkanaa gaafannaan hin jaallatu dhiirri. Bakkee maa turte maal gootan jedhin dhiira. Indee. Jamuu qabdaati akka haadha mana qabda. Barcuma taa'urraa ol sii ka'uu qaba yerootti bakkee baatee dhuftu. Abbaan manaa kee yoo sila taa'aa jiraate barcuma irra taa'aa jiru ol siif ka'u. Shamarran ol sii ka'uu qabu. Fuuldura namaa ta'e fuuldura hiriyoota isaas haa ta'u fuuldura haadhaaf abbaa isaas haa ta'u fuuldura abbaa fedhee haa ta'u. Barcumarraa yoo sila taa'aa jiraate yeroo tachi as kaatee dhuftu ol ka'ee sii dhaabbatee ati teessee kaadaan haa ta'u. Haga kana dirrasi shamarree kana kabajaan kan keessa kan malee maaf turte maa isa ganama baatee dhufne maal nyaata nyaattee jedhii gaafadhu mucaa isaa sakaraa keessan kaayanii rabbi kanaaf dhiira godhee gadi gadhiise. Laa hawla walaa quwwata illa billah. Wallaa akka jetti shamarreen dubartiin tokko maaf turte itti maaf turte maaf hin dhuftu saatiin deeme saatiin eessa gaafifti dhiirri yoo wallaahi jirii wajjin jikkame saatiin deeme itti bar inni beeku saatiin akka inni koo silkee ofirraa qaba bare saatiin illee harkatti qaba yoo saatiin deemeera maaliif dhufuu didde maaliif turte jetti hin beeka hiriyoota isaa bira taa'aara saatii dabarsee hiriyoota isaa bira soo taa'u yookaan osoo karaa deemu bakka fagoo deemu akka keetii asii dhaqee gabaa dhaqee shunkurtii bitee nu funni bakka fagoo deema hiriyoota wajjin
shamarri sanqina qabdi. Shamarri sanqina qabdi dhiirri keenyallee kan nama tuffachuu hin qabne nama tuffattan sinis. Dhugaa rabbi. Hamma abbaan manaa boonii kuni kan intalli kun of ajjeefteef kuni dhiiruma isaa jedhanii of ajjeesan mee zimmeedha ilaalame. Zimmeedha akkasumatti ilaalame. Kan qabaan guuttu gadhiisanii naatek hamma kanadha. Bifa bareedan qabdu. Wama lummuuxxee amma kana. Lubbuu koo. Haadha keessan hin madeessina. Dhugaa rabbi abbaan fedhe si dhiisee haa deemu. Anka bakka bi haga isaa wajjiniin jirtutti kabajiin gizeenni bakkeedhaa dhufu mana isaa keessa urgeessi eegi uffata isaa miitti nyaata isaa hojjedhu sirriitti isa kale nyaata isa kaleessa hojjette har'a ittiin hojjetini jijjiiri boru. Yoo hatta maa ilaali yoo kaleessa misrii ta'e maadha shiroon ta'in nyaata isaa jijjiir biddeenuma qofatti waxii naxxeen fidiin biddeena illee gisa tokko firfirii itti kenn. Wallahi laazim gowwaa naan jedha ammas jala deeme kino naa arrabsa ba isa akkanaatii immoo qoccootti kennuun hin ta'u. Kaalsii ganama kaatee deeme laal yoo guyyaa dhufe kaatee deemuu hin qabu bar irraa jijjiir. Kaalsiin foola'uu danda'a. Irraa jijjiir fuudhi gizeenni kaalsii dhufee baafatee caammaa isaa keessa buusate caammicha keessa kaalsii fuudhiiti haaraa keessa buusiif miitti. Hanga bakka dhugaa rabbi ofin ajjeeftan osoo akkas gootan. Hamma nuti tidaarii hin feenu waan ta'eef isinitti maara. Irraa akka barattanuuf wallahi laazim. Miichi kaalsii miti uffata inni sila ganama uffatee deemee dhufe guyyaa uffadheen deema yoo ni jedhan uffattu jedhi hin uffattu jedhin bareedee deemu. Googii yoo urgaa sitti sin urgaa bar bakkee qofatti hin urgaa'u si bijaamaa uffatee si bira bulaa. Bijaamaa qajeelchiifee nan si bira dhufe surreessa bakkee irra deemee dhufe akkasii wajjin hin ciif. Bijaamaa wayi qajeelchiiti bijaamacha itti uffisi ilaali.